Wabii Oromiyaa, ijaaf gurra keenya, boba'a warraaqsaa, urjii qabsoo keenya. Dullayaa Oromoo addunyaatti labsitee. Obbo baadiyyaan hundinuu qophaa'oo dalagaan taatu addan jiddu maal qabamuun ka'ee kara magaalaa kanatti deema mana adeera kiyyaa mucaa adeera kiyyaa ka'ee jiruun jira dhala kiyyaa. Biddeena haadha keenyaa isin nima nyaanna garuu magaaluma irra wayyaa ol asiin halaaqa taane dalagaa mudhii ka'ee ol buunaa wayyaa. Karaan mana adeera kiyyaa sun asii asumaanii mi'aawu. Irraanfadheetiin jiraa'u gamoon taatu ijaaramte karaa booda irratti. Kana booda mana sun kan baay'ee. Mana Eenyu? Hamdi. Nagaan. Fayyaa. Hai. Salim, Isuma irraa dhufe. Eessaa dhufte? Eessarraa deemte? Waa kan baadiyyaa dhufe. Isuma irraa dhufe. Yoom dhufte baadiyyaarraa? Eenyu hojii dhufte? Baadiyyaan irraa dhufe baadiyyaa dalagaan mudhii na kuttee. Duuba dalagaan as hin jirtu waan asii goote. Isuma irraa dhufe magaalaa kanas gamoo babbareedduu. Awwa abbaan kiyya hin dhiisu hobba ijeen. Awwa maali awwa inni Awwa hobba ijeen hin dhiisu giseen irra dhufte adeem. Awwa silaa kanallee nyaatee sun deema silaa kanallee taata. Akkasii. Kun nyaatan jiraallee hin danda'amu. Maali koo isin maal hojii dan koo ilma jira kiyyaa abbaan kee jiru. Boon torra baadiyyaa kan feen warra deeman. Hin feen hin feen. Awwa gosa warra tokkotti maqaa nama hundaa balleessaa. Sirrii miti. Oggaan inni dhuftee isa gaafatte akkas ammaan tana hin ta'u. Abbaan kee hin jiru. Hin jiru ammaan tana inni mana. Isheen nagaa. Seentee ni deemte garuu. Inni ooltu amma arma deemte. Baay'ee. Maashaallah maashaallah. Haa taa'e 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 maashaallah maali taa'e taa'e. Aboot deem taa'e maali qoy. Aboot deem taa'e gatte. Aboo kan deem gaate namni mana hin jiruuti. Maali qoy isa. Gaafa kan dhufee si waa fuudhee deemsan hime. Gaafa sana dura dhuftu. Wallaahi. Amma asuma taayaa. Aayee taa'i gaa shaayii siif deema. Buna feeta moo shaayii feeta? Ayyee shaayii siif. Aboo seen beesu. Shaayii jedhamu jechuun shaayii shaayii shaayii. Maali shaayiin jirti shaayii shaayii jaa akka dhufeen shaayii jaa maali shaayiin oo warra baadiyyaa kana gabaree rakkoo qabdi shaayiin ganamaa takka jirti yaalee ni jirti mee maalitti qicaa ammaan tana yoon qalasa fuudhee qalasa wanti itti qicee nin dhuga jee lafatti cabsaa yoo silaa kottaa maal qabaa silaa kottaa lafan maa fuudhii si rabbiin hin dhiisu. Takka cabsu saamaa cabsu silaa fira. Asumaa jalqaama faane. Amma deera. Odoo fideetiin jira. Shaayii fidattee shaayii akka dhuguu feetan qoyi. Buna silaa shaayiin maal shaayii qoyi. Haala xiqqoon cabsinii fi gisa dhiitu. Suuta lafa kaayi. Isin gabaree nama tuffatan afaan namni namaa. Gabareen tun laal rakkoo qabdi. Waa laal darsa waan adda addaa kan ta'e lama laal TV kun jira. Amma reefu tanaan kee dhuftatu osoo TV faana si obaate deemtee qabu deemta laal kun miyyoo itti itti. Kana? Ee kana qabu deemta. Yaa wanni bareedaa. Kottaa kottaa amma dhugi. Duuba kanaan faa kana hin jiru laal. Kottu taa'ee dhugi yoo. Namni gurguddumaa naa wal qixaa kan boolaan. Aboo kottu. Mee koo inni lakkaa nu meeqa? Iyyuma akka mi'aawu. Laal. Aboo kottaa maaluma qoyi hodhu gimee si ta'e jechaa. Taa'ee taa'ee taa'ee. Bishaan dhugaa qoyi. Bishaan naasii kan nama taa'ee. Dhugi birciqoos. Lafatti hin darbin. Ay, isin shaayii sukkaraa malee jedhisa? Eega. Haa, tasa guddaa san beenaa mi'aa. Soogidda. Soogdisiiftu? Haasawaa. Soogdisiiftu? Maali wanni magaalaa dhufe sukkaraa hime? Akkasii. Sukkaraa irraa magaalaa dhufe. Ee dhugiiti. Laawwan bareedduu kana laaltee akkasii kaatee deemta. Duba damma maaliif dhufte qoy? Wayi maali dhufe naan kan isa hoo? Raayii maqaa isin ilaaluu dhufe jechuun maali? Mana dhiiraa kiyyaatti jechuun dhufe haa? Mana dhiiraa kiyyaatti jechuun dhufe maali? Ati amma gisee shaayii dhugde sin qayyarchaa dafii deema abbaan keenya dhiisuu ammaan tana dhufagee jira guyyaa biraa dhufta har'a ala daamana oolani dafi shaayii dhugee deema. Wayi bada waan ofii hayyaa taasisa hin deemaa. Silaa xiqqishoo karaa dheeraan deeme silaa qaamaan as gadhee xiqqishoo ciisamuun fedha. Egaa itti hoo abbaan kee erga abbaan kiyya waa dhabe nu dhiise gaa namni miskiina fadhu firallee ta'u. Haa maatiin ta'e. Gabbeetiin dhufee ol deemee si qayyarchaati. Haa. Taa'in eegaa Hayyaa taa'e. amma makiina irra sanaan galta. Awwa erga nu fidan gaa warri baadiyyaa kunis hattuudha maal maal jaanimi dhuguma boona. Laala. Akkas kan karaa dheeraa deemee isaa kan dhufee inni akkana godhatee abbaan kiyya nama na kennu hin galchin naan jee maal maal jaani kanas hin dhiisu. Dhufee mee na kana. Silaa kan akkanatti ulee bahaa. Qonni itti argamu qofa. Awwan silaa baadiyyaa dhageeta baadiyyaa bakka miina guddaadha. Ni fuudhaa dha. Karaa sitti silaa ni fudhee hoo. Wattummaa silaa deebiin. Amma fudhee laata. Hattuun hundaa'in gabaree maqaa balleessan dhugaa godhee miti malee waan biraa waan godhee. Nadeera. Hai. Silkuma kiyya fuudhee maarra. Jaajaras fuudhee silkis fuudhee wal anaa ifirra bate. Silkii taanis fuudhee ammaan isa dhaqqabu ta'a. Kee bar. Ni hanguma nan fincaanii gabbachuun gubbaan silkiin haadhi sumaa. Silaa silkiin nan irriftuu nan maa isin taatu haanuma agaru wal argaan silaa hin oolamu. Yoo nan isa dhiiga tufsisuu baadhe an hannasaa fuulumarraan hoggasuu beekee bar. Fuula irratti hin beekan hannasaa. Liibaa. Waan gabareen hattuu jee maqaan balleesse. Anis dhugaa gooneef gaa. Gabaree maqaa balleesse laata. Hattuu miti inni waan hattuu jee dhugaa godheef. Amma barataan kun gandatti galche maal ni gurgura. Boosootti hin gurgura dhabee qarshii 500 baasee laata. Baraataa biyya alaatti filaadha. Meediin Ameerikaa jala. Kanan dhiisu yookaan lakkii ummaan itti dhuydee du'aa bulatti dhuydee haa du'aa naa gootu. Silkiinis mee laata. Gabareen hundaa gabartichi isaa. iPhone dha silkiin. Isaan gaa silaa maallaqaan bitanii biyya alaati irraa dhufti. Karaa kanaa amman tana gurra dheetti deebi'e ittiin dhufa. Adeera mana adeera kiyyaati. Amma na dhufa maaliif waree godhe taa'ee fayyadamee hin makeessa. Rabbi isa haa darbu hundaa sayyaa. Kana godhe akka qullaan oofee. Eenyu? Bani me. Maali gibbii warra ammantu? Maal Maali mana isaa maal godhu jira? Mucaa adeera keenyaa santu silkiiti jira jalaa fuudhee na aarsu jira. Duuba waree. Silkiin dhabe egaa ammaan tana taa. Keenyaa sayyoo taate haa silkiin fuudhu gurbaan nama nagaa deebi. Ee mucaan kaajeeraa masan hin beeku gaa fuudhe akka fudhattu hin beekan. Gurbaa sumaa waan godhe godhe malee gurbaan lafaa miti hin fuudhu. Duraan hin beekaame mucaa amala. Duuba sumaatu gisee namni as dhufe nama na duuba aman naqinaatta keessummaan nuun lolta jedhin bakka ofirraa deem jeen gaa mucaan saniif fudhee kute siituu hin dhiifne tanaaf hin deem jeen gaa. Obboleessa kiyya waan jibbaareen sumaatu gisee namni as dhufe bakka nama deemaa maan reemnaa min jaa osoo gisee isaan dhufan jaalatte nuti ni jaalanna obboleeyyan keenya nuti alatti ol jaalanna. Tana gaa abbarra kaa'uudha jaamti malee ilmoon haqqiin. Takkaa yoomi aduu guyya tokkoo yoomi nama nyaara guuree beekame. Waa edaasumaatu akka waa fuudhu godhee bakka gurbaa adeera toomo. Gurbaan adeeraan taafe deemee ammaan tana fuudhu guyya dura achi gamanyaan ni dhafa. Gurbaa waan fuudhu sun gurbaa yoo sanuu taate shayitaanaaf fuudhe malee tana. Tana mucaa tan hin jiru, mucaa yoo fuudhee oli deebisa garuu waan kaan beekutti. Paartii bitadhaa. Aboon osoo miiliyoonni akkana walitti daraadaramee jiran fuudhu jiraate fuudhu bara. Mucumaata akkanaan kana fuudhu danda'a jiran amma barraadaa fuudheenis maqaa kiyyaaf turaa hin tolu. Erga jibban nuti ani isa nuti isaan jibbu nurraa himanii maxxanfanna. Kanas firraa kanneetiif himan adeera kiyya yoo jiraate waan noolii irraa fudhadhee deema dhiisa. Abbaa kiyya gargaarees moo qonna fi qonna qotee jiraadhee na wayya kana irratti warri magaalaa kun nama tuffata. Adeera, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Ayyaa. Barri reefu ati mana jirtu adeera silkii dhaqa baraa qabdee sheexanaa nama ati fuudhee immoo amma sheenee ma deebite. Yaani shayxaanumaa fuudheen jee mucaan nutti lee bar asii lolu jira. Raajii waan adeera kiyya maqaa hin balleessin hin deebise. Een hin beekaami akka hin fuutu duraanuu hin fuutu. Hin fuudhu suuraan bakka deema mucaan abbaan kiyya naan lolaa deema maal deema mucaan. Mucaan isa bar haqiidha ilmoo ammaan tanaan beeyname bar haqiidha gurbaan annumaan jeen gurbaan hin fuudhu gurbaan akka hin fuudhu. Awwalin baadiyyaa irraa erga isin ziyaaruuf inni garuu deema abbaan kiyya nama dhiisu maal maal jeebii ta'a. Narra kaasa. Saniifuu ni deema. Miti hadeemu ol deebi kottu. Kottu ol deebi isa hadeemu kottu. Kottu atee magaalaa waan soqomsiisaa inuma. Konna bira teessa inuma kottu. Ol deebi. Ayyee ayyee. Idaa dhuftee boo deem deem beekat. Maal baba? Deem deem. Deem Maal? bakka barbaadu deem. Ol seeni mana keessa akka feetete akka feete. Isa ari'eetiin jira gurbaan natti hin deebi'uun kana gana ari'ee bakka gana ati akka feete jira. Inni keetii yoo akkuma keetiin laali bakka an deeme bakka gamanaan dhaqee dhufa taa'i isa taatu anaa taasisee biyyaa baata.